Jaya kenna yo mara markazni dini rabbi halkani guyya hisab barnade butti qalbi gala harra fi boru situnaaf kahe dambi abdi ko isarra qiyamas tahu wabi abdi ko isarra qiyamas tahu wabi jaya kenna yo mara markazni dini rabbi Jalattuu taafidin qiseeffattoonni keenya sagantaa babbareedaa guyyaadhaa dhageettanii laatan duraan dursanii gammachuu kennallee boqonnaa tokkoffaa darbinee boqonnaa lammaffaa geenne jedhu dasmi zeenaa innaantii qanuun kanaa darasaachuun guyyaa eebba barattoota keessanii baga geessanii jenna dhufe jabaan kan lafa raasuu kan guyyaa eebba barattoota isaa bilisa baasuun duraan dursanii markaza ruuhuu rayhaan irraa ustaaziin keenya abul kayr assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jedhan obboleeyyantiin nabiyyaa fala kan jirtanii fi markazoota adda addaa keessa kan jirtanillee salaamtaantiin qilleensarra darbuudhaan sinaa geetu jechaadhaan babbareedaa jiru kam caalaa gammaddanii dinqisiifattan isinii dabarsanii jiru barnoota jabaadhaa dhaloota qubee barachuu keenya diina garaa gube jechaan maarra ustaaziin keenya teekinooloojii wirtuu beekumsaa fayyadamuudhaan barattoota isaanii kanaan dura tooroo saapheen daa'imoodhaan isaa 24 kan barsiisaa turan barattoota keenya eebbisuu deemna waan ta'eef hundi keessanuu fazakirina faati zikraa kuma kanaan dura xalaawaa michobbulummaa kennaa isinii raabsanii gammachuun tana teessanii jedhan warri kanaan dura gammachuun babbareedduun fuula ustaazii keenya irraa nutti mul'atu maali jettan ustaaziin keenya guyyaa eebba barattoota isaanii keessummaan sagantaa kanaa ulamaa gurguddoo fi munashidoota dabalatee maal kana qofre ustaazota markazoota adda addaa jiranii fi barattoonni affeeraman illee waa isaaban qabanni jenna amri tokkoffaan buleettiin tana sabboontuun duraan dursanii ustaazii keenya yuurpiisti fireenti rabbumaaf jecha kan jaalannu jedhan jireenya biyyoormaallee carraaqachuun barachuu kennan hundaan geessanii gammachuun tana teessanii jedhan gadi kennas madrasaadha jechaan markaza keenya akka lubbuu kennaatti kan jaalannu jedhan guyyaa eebba kennaallee kan dhageettan caalaa ka dhuftanii gammaddan turu gurguddoodha jedhan kan dhageettan caalaa ka dhuftanii gammaddan turu gurguddoodha jechaan amri lammaffaan obboleettiin tana siifanillee baabri jennaan karcee daakumitii liinkii markaza keenyaatu yaabbannaan gammachuun kan namaan daakumitii jedhan jedhi jennaan man jedhee sodaa maalii qaba addunyaan fixeensa yookaan kasaaru yookaan nasaaru yookaan barattee milkaa'u jechaan amri sadaffaan obboleettiin tinna mubaarikaan sagantaa kennalleen dhangaalee nyaataa hundul qixxeeffannee simannaa keessan qofa eeggataarraa jedhan kan baratee fi kan baratiin jidduu midirinaa samaayinatti lijjina taallee jechuudhaan guyyaa eebba kennaallee ustaazii keenya dura darbinee isinitti himuun dirqamaa miti jedhan maarree ustaaziin keenya abul kayriidhaan markaza ruuhu warrihaan irraa guyyaan barattoonni koo eebba qaban kalaa koobsa ingilizii bara 2025 baatii 10 guyyaa 16 guyyaa kamisa galgala sagantaan babbareedaan kun akka sa'aatii biyya Dubaay isaa 9 falakkaa jechaan akka sa'aatii Suudi Arabiyaa isaa 8 falakkaa nabsuu jechuudhaan akka sa'aatii biyya Oromiyaa ulee sa'aatii akkul mishiitachaan hundi keessanuu irraa namnu irraa nafnaa jechuudhaan horii geggeessitoonni sagantaa kanaallee ustaazota sagantaa geggeessuudhaan muuxannoo gurguddaa qaban sagantaa kanarratti kaadhimamanii jiru sagantaan babbareedaan gammachuun isaa quru qalbii namaatiif dawaa gurguddootaa tokko isin hin darbine jedhan irraa namnu irraa nafnaa jechaan qindeessaan sagantaa kanaa gadaa istiiriyoos